Biyyi ulaa galaanaa mataa ishee hin qabne iccitii mataa ishees eeggachuu hin dandeessuudhaan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed Itoophiyaan ulaa galaanaa dhabuu isheetiin daldalli naannawaas akka danqamu ibsan. Itoophiyaan ulaa galaanaa mataa ishee hin qabdu taanaan naannawaan gaanfa Afrikaa hin jijjiiramu, nagaas hin argatu, daldalli addunyaas ni gufata jedhan. Addatti Itoophiyaan ulaa galaanaa mataa ishee qabaachuu hafuu isheetiin hojiiwwan digitaalaayizeeshinii irratti hojjetaman irratti danqaa uumuus akeekan. የባህር በር ከሌለ ገመና አልባት ሆናለህ። ለምሳሌ እጭቲ ብየ ሁላ ገላና ሂንቀምኔ ነመ ሁንደቱ ደጋ ዮኪን ቤካ ፈኬኛፍ ዲጂታላይዜሽንን ወልቀበቴ ዳታ ፊ ፋይበሮን አከሱመ ሳተላይትወን ኬኛ ብዮተ ገረገራ ኬሳ ዋን ደርበኔፌ ኦዴፈኖሳ ነመ ሁንደቱ ቁባ ቀባታ እጭቲ ወንቲ jedhamu hin jiraatu jechuudha. Ulaa galaanaa dhabuurraa kan ka'e Itoophiyaan meeshaaleen isheen alaa galchitu iccitii hin qabaatudhaan. Akkasumas immoo meeshaaleen isheen alergiif dhiyeessitu iccitii akka hin qabaanne ifatti akka beekamu akeekan. Kun immoo waldorgommii siyaasaa yookaan immoo ji'oopolitiksii irratti dhiibbaa akka qabaatus akeekan. Dogoggoraan ulaa galaanaa kan dhabde Itoophiyaan amma ofitti deebifachuun dhimma filannoof dhiyaatu miti. Garaagarummaan siyaasaa fi yaadaa jiraatus dhimma birmadummaa biyyaatiif akkasumas immoo dantaa biyyaa kabachiisuuf waloon dhaabbachuun nama hundarraa akka eegamus akeekan. የባህር በር ጉዳይ በጥቅል ሀገር ወይም መንግስት የሚባል ጉዳይ እኮ አይደለም። በአንተና በእኔ ህይወት በእያንዳንዱ ዜጋ ህይወት ላይ በየቀኑ የሚያጋጥም ነገር ነው። dhimma ulaa galaanaa akka waliigalaatti dhimma biyyaa yookiin mootummaati kan jedhamu miti. Jireenya kee fi jireenya koo guyyaa guyyaa keessatti miidhaan isaa kan mul'atudha. Uffannaa, qoricha, dhugaatii lallaafaa fi wantoota biroo irratti gatiin dabalamu tokkoon tokkoon namoota miidha. Kanaaf ulaa galaanaa argachuun Itoophiyaa fi dhimma birmadummaati. Isinoo carraaqqii Itoophiyaan ulaa galaanaa mataa ishee gonfachuuf taasisaa jirtu akka lammii biyyaatti maaliin utubdu?